Dubartiin tokko hijaaba malee manaa gabbaate, takkii qullaa ofii gabbaate jedhan Rasuul Rabbi salaam, faqad hatakat, cabsitee jirti, diigdee jirti, balleessitee jirti, hijaaba isiidhaaf Rabbi jedduu jiru, daangaa Rabbii, wasana Rabbii kuttee jirti jedhan Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan abbaan manaa haadha manaa isaa dhowwuu qaba. Haati manaas ijoollee isii, intala isii, Rabbi sodaadhu intala. Maa walumaan haxanna'uu jirra, kitaaba wayii tokko laaluu jirra malee maaltu rakkoo jira? Lakki, kottu obboleessa keetii wajjin haxanna'i. Yookaan anuu si haxannaa isa. Ajnabiyyaa wajji teessee wannati haxannaatu, wannati naa barattu kan maali? Ilmii gartanii ija nama jaamsu, qalbii nama jaamsu, haraamaa wajji teessee naa barattaa? Waan akkanaa kana, shari'aa akkanaa kana walii ibsuu qabna dirqama. Wattawaasii bilhaqqi, haqqii gartanii walii dhaamanii amaanaa Rabbii guddaa walii dabarsuun min asaaliibi tarbiyatil islaamiyya. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam fi aakhiri zamaan keessatti dubartoota mataa isaanii rifeensa akkanatti ol tuulanii deeman argitanii jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaam. Ka amma magaalaa nuu guute kana bar. Kaasni matil bukti akka dalluu gaalaatitti mataa gartanii akkana godha akkana godhaa deeman jedha, akkanatti ol dhaabaniiti rifeensa kana gartee waan rabuusan sila ammoo keessaa waa'in mul'ata. Ka akkanaa kana godhaa jiranii jedhe. Rasuulli Rabbi maal jedha dhageessanii yaa obboleeyyan kiyya, yaa obboleettowwan kiyya? Il'anuuhunna, abaaraa isaan sana, fa innahunna mal'uunaat, malaa'ika Rabbiitii fi Rabbul Aalamiinatu abaaraa jira, isinillee itti dabalaa fiyya. Subhaanallah. Maaliif rifeensa mataa ol qabanii an akkanan jira kottaa laalaa jechuu. Rifeensa bichaatti hin fassaramu jedhu lamaan gariin. Yoo uffata faashinaa uffattellee, yoo gartanii uffata isiitti maxxanu uffattellee, yoo isiin agartanii agarsiifachaa waan Rabbiin dhokfadhu jedhe, waan Rabbiin sattaradhu jedhe, argitee mar sattarannaan agartee qaama sattaradhu jedhan, haqiiqaa isa yoo keessa gallaalte ibidda Rabbii irraa sattarachuudha bar. Wallaahi dallansuu Rabbiitii fi la'anaa malaayikaa irraa sattarachuudha bar, dubbiin taphaa miti bar. Kanaafuu gartanii warri gariin amma warra hijaaba keessa dhokatee hijaaba uffatee manaa bahee ganda wayii gahee hijaaba mulqatee gartanii waan biraa, waan amma afaan kiyya dubbachuu hin dandeenyetti seenutu jira. Kunis musiibaa addaati jechuudha obboleeyyan keenya. Maaliif jennaan laa yakhfaa alayhi khaafiya. Dhokataan fedhellee Rabbi irraa dhokatuu hin danda'u. Maaliif jennaan Rabbii gartee mistira hunda waa hundaa beeku. Rabbi nu haa sattaruu jechuudha obboleeyyan keenya.